Dubbiin dubbiin ol goggachuu haftee jirti abbaa gonfoo koo miilana dubbiin. Dargaggeessumatti deebi'enna abbaa gonfoo miilana. Abbaa gonfoo koo gonfoo kiyyallee natti bilbileeti nan dhufaa jiraa jedhe yaa abbaa gonfoo. Kanaafuyyuu jechuma gaafa kaa waliin dubbanne san irratti dubbiin ka mandara gamaa sanillee mandara kanarraatillee kan ijoollee kunoo hin baranne kana walitti qabna jedhe gonfoo kiyya akkuma nani jedhe san ijoolleen too'e yaa abbaa gonfoo koo ijoollee eebbifamtuudha. Nama rabbiin isaanii gargaaretu gorsa haadhaa dhagaa ijoolleen tiyya baay'ee cimtuudha. Mucaan kiyya kunnoo fooqii san keessaa bahee har'a dhufee dhoqqee kana keessatti saba kootan tajaajila jedhee kunoo shan dhagoota ta'e dhufaa jira abbaa gonfoo. Farda fe'aati harreellee qabaati shaanxaa harree irratti fe'aa fidaa koottaa. Mucaan kee waan harkatti baate baatee haa dhufu harree dabasha jala godhaati akka harree shaanxaa. Maal jedhe jette gonfoon koo ni dhufa jedhe natti ba'ee bar gonfoon kiyya gonfoon kiyya natti ba'e. Qorra kana keessa boottii waan arge keeyatee ammas dhufaa jira. Boottii kanatti dhufee keeyatee baadiyyaa natti ba'ee jira bara yeroo finfinnee dhaqu sana afaan wallaalullee deeminnoo mindinnoo jedhan sanatti baay'ee na gargaare achirratti natti himee jiraan dhufee tan baadiyyaa kana qilleensa gaariitu jira achi wayyaa jedhee ture. Ammaani dhaqeetan dhedheenni makiinaan dhaabbatteeti shaantaa isaa fardanni irra taa'u fardan taa'u ijoollee qopheessaati. Hojiin nannaa maalanis dadhabeera. Asitti na biratti fuudhee naa gargaara. Ansilumaa asitti fuudhuu jedheetiin ture. Asitti fuuchuu isaati wayyaa. Kana caala baay'ee baratee biddeena qabee asuma ijoollee daa'imman kana barsiiseeti. Asumatti hafuu. Ijoollee eebbifamtuudha. Nama rabbiin isaanii gargaaretu gorsa haadhaa dhagaa ijoolleen tiyya baay'ee cimtuudha. Mucaan kiyya kunnoo fooqii san keessaa bahee har'a dhufee dhoqqee kana keessatti saba kootan tajaajila jedhee kunoo shan dhagoota ta'e dhufaa jira abbaa gonfoo. Farda fe'aati harreellee qabaati shaanxaa harree irratti fe'aa fidaa koottaa. Mucaan kee waan harkatti baate baatee haa dhufu harree dabasha jala godhaati akka harree shaanxaan hin quuqne shaanxaa sanitti fe'aati. Booda kunoo mandara gamaa sanis dhaqnee dubbifneet warra garasiitillee dhaqnee dubbifneet hunduma isaaniitu ijoollee ganda kanaa walitti qabne rakkoo isaanii gaafanne garaa koo hidhee jira sabbataan isinillee mudhii keessaniin zaqqidhan dadda abbaa gonfoo hojjechuu qabna. Ijoolleen kun akkuma ofii baratan kana ijoollee naannoo kanaa barsiisuu jedhan ijaa ta'eef deemuu qabna. Kanaafuyyuu abbaa gonfoo amma ani eelee takkanarra godha jedhee tanan abbaa gonfoo. Isin amma harree dabashatti raradhaati beenati shaanxaa fe'aa fidaa koottaa mucaan kiyya dhufaa tan jira jedhe. Mucaan koo dhufaa jira. Shaanxallee gototee fidee dhufaa jira mucaan kiyya abbaa gonfoo. Kanaafuyyuu harree dabasha jala galchaa akka kunoo shaanxan isaanii sun nama quqquuqaratti fakkaate abbaa gonfoo. Sirriitti fe'aa ammoo akka shaanxan lafa hin dhoofnetti fe'umaa harkisaati kanatti gadi ittaan hima gonfoo kiyyatti illee ciciciisan natti as kenname abbaa gonfoo sirriitti harkifatee haa fe'uun numti isin isinuu gamte maal feetanii miti fe'aati mucaa kiyya farda irratti uddeelladha mucaa koo lafa na jalaan oofina waggaa fiddanii dhuftan bakka makiinaa sanas gaafa tokko yookaan mucaan kiyya karaa kanatti makiinaa nu galcha karaa makiinaa tana nuu sirreessa inuman beeka ammaa fi farda uddeellachiisaa mucaa kokottee isaatiin akka hin deemne isin fuulduruma taa'atuma duuban uddeellachiisatuma akkuma dur kunoo gizee tokko tokko deemtanii too mana timirti beetii sanii fiddanii dhuftan sanitti akkasumatti naa fidaa koottaa mucaa kiyya. Ani ka'een eelee takka irra godhadhee achuma ani waan currii tana hin jaalata mucaan kiyya curcuritti godhan tana Deemetan kun ishiillee hojjedha. Maal kun currootti godhanin jedhata. Duruu waan loonii tana gonfoo kiyya. Deemetan ishiillee achumaan curcur godheefii dhufa. Isinumti mee dhaqaa mucaa kiyya naa fidaa koota. Adaraa lafoo na jalaan oofina abbaa gonfoo isinii. Isin akkuma isinitti tole gootan abbaa gonfoo. Ijoolleen too ana odoo asumarraa na teessee natti tola abbaa gonfoo. Na sassadhaa bara abbaa gonfoo ijoollee koo. Ijoollee koo na sassadhaa abbaa gonfoo. Ila ijuma guuttadhee laalu gaafuma sanu gaafa eebbaa sanu kan ija takkaan laale ija guuttadhee laalu ijoolleetii baay'ee nama rarti ijoolleetti. Kumuma naafaa godhu kalamaanuma tan silaa nuu gamtee dawullee hin dandeenyu abbaa gonfoo. Yee abbaa gonfoo. Ayii duraaf takaa silaa maal goonaa miti. Amma sumatti fuunee yoo tolee jedhe ijoollee kana guddisna. Kanaafuu mee amma kan itti aanu dura warra lafa ga'e kana akkuma ijoollee teenyaatti isaan barsiisna. Deema eelee sanarra fudhadha mucaan kiyas beela'ee dhufa odoo wanna san curcuriin godhiniif ka'ee tan deeme curcur. Qilleensa gaariitu jira. Achi wayyaa jedhee ture. Amma ani dhaqeetan dhedheenni makiinaan dhaabbatteeti shaantaa isaa fardanni irra taa'u fardan taa'u ijoollee qopheessaati. Wajjin nannaa dadhabeera. Asitti na biratti fuudhee naa gargaara. Ansilumaa asitti fuudhuu jedheetiin ture. Asitti fuuchuu isaati wayyaa. Kana caala baay'ee baratee biddeena qabee asuma ijoollee daa'imman kana barsiiseeti. Asumatti haa fuudhu. Nuufa jiraatu ilmi keenya ilma cimaadha. Fuulduraaf kana caala waan guddaa irraa eegna. Asitti qote bulaa gorsu. Bareeda. Tole tole bareedaadha. Adhaa gonfoo koo nuu jiraadhu. Urgooftuu kiyya. Karoorri kee guddaadha. Daa'imman kana barsiisuu qaba. Innillee dhufee nu gargaaruu qaba. Nullee isa gargaarree bira dhaabbachuu qaba dhufu. Mee ka'eetiin ijoollee. Mee bunuma fina fidaatii gad. Mee kaanee dhanneeti. Mucaa kana dhaqee tan fidee harree geessee bishaan xaasaa fidee dhufaa. Tole yeroon achii ka'e jedha waan ta'e nutti himaa. Galatoomi haadha. Haadha gonfoo koo galatoomi naa jiraadhu. Leensu leensu kottu gaa leensi koo is qophaa'e. Gonfoo. Deemuuf moo? Kottu gaa leensi koo is qophaa'eera meeshaa sisirreeffadheera. Nan deema afani. Eessa deemtaa? Hundasaa yoo sirreeffattee moo? Hayi nan beeka garuu ammas seeni malee ani ganama waan kilaasii qabuuf jecha muddamee si biraa deeme. Kanaafuu gaariidha. Nan deema afani. Eessa deemtaa? Maalatiyyuu ni beektaa eenyutti na dhiiftee deemta garuu si dhiisee deemuun baay'ee na gaddisiiseeti jira. Garuu immoo yeroo nuti hin eebbifamin waan baay'ee siif himeetiin ture leensiyyee. Ati amma magaalaas bartee jirtaa. Waa hundiyyuu siif galeeti jira. Ati amma namaaf biraayyuu fiddee fakkeenya godhachuu dandeessa malee adda akkasumaan siif jedhee ammas kaayyoo kan koo sana. Gaariidha. Dhugaan siin jedha wanni tokko ani amma nama hiree kan koo ofii murteeffachuu danda'udha. Jechuun nama guddaa osoo hin taane ani amma daa'imaa miti jechuudha. Fiddee fakkeenya godhachuu dandeessa malee adda akkasumaan siif jedhee ammas kaayyoo kan koo sana gufuu hin ta'iniiti. Wanta siin jedhu cimtee hojjettee waa hundayyuu of dandeessee fakkeenya uummataaf taatee waa hunda babbarattee magaalaa waa hunda babbarattee fakkeenya uummataaf akka taatu abdiin sirraa qaba. Garuu dhufee dhufeen si ilaala. Maal inni beektaa? Rifattiin gaa hin gaddin gaa gadduu keenya jaalladha. Ani laa karoora kan koo dandeessa. Osoo ol ka'e kana nan deebi'a. Maal inni beektaa? Ituun hin bara yerooti gaafa tokko mee gonfoo gaafa biddeena qabde maal hojjettaa jettee turte jechuudha. Warroota karaa irratti hafan mana barnootaa irratti akkasumallee qote bulaa keenya gargaara siin jedheetiin ture jechuudha. Daa'imman karaa irratti hafanii fi baadiyyaa keessa deemee kan bookeen busaa miidhaa jirtu waa hunda irratti gargaaru qote bulaa keenya akkaataa horsiise bultoota akkaataa itti waa qotee facaafatu gargaaruu barbaadeeti karoorri kan koo warra kana jijjiiruudha. Kanaafuu jennaan leensu na jalaa irrifatiniiti dhufee dhufeen si ilaalaa dhufee dhufee itti boqodha ati mana kan kee qulfii kan kee godhattee ati silaa jabdu. Namni tokko gaafa waan uummata ofiitiif waadaa seene sana yoo hojiitti jijjiiredha kan inni uummata isaatiif waa godhe jedhama. Kanaaf jecha immoo kana caalayyuu immoo ati karaa baadiyyaatti qacaruun kan kee anaan hedduu natti tole. Baay'een isaanii magaalaa filataniiyyuu kan irratti hojjetamuu qabu beektaa baadiyyaadha. Kanaafuu hawaasa keenya jijjiiruu irratti nuti gahee olaanaa taphachuu qabna. Kana gaafan jedhu gaafa ati na biraa deemtu ani gammachuu kan koo inni guddaa ta'uu hin qabu. Sababiin isaa yoo kophaa koon jira waan ta'eef. Kana gaafan jiru immoo ati hojii kan kee dhiifta jechuu miti. Anaanis uftee na laalta. Sanbattan lamaan na bira dhuftee wajjin dabarsinaa. Guyyaa yeroo hojii hin qabnetti guyyaa boqonnaa keetii immoo bilbilaanis waliin haasofnaa rakkoo jiru hundumaayyuu jechuudha. Wanti addaa hin jiru. Anillee waggaa kana takkitti naafe waan ta'eef. Laa dhufee dhufee itti boqodha. Ati mana kan kee qulfii kan kee godhattee ati silaa jabduudha. Tun si namanni an si dhiisee hin deemu si amaneeti waan ta'eef waa hundayyuu amaanaa jabeessitee akka hedduu akka illee barattee bakka guddaa geessu akka barnoota kan kee irraa wantoonni garaagaraa sin kunne dhaamsa sii dhaamee si gorfadhee deemuun barbaada. Arma baadiyyaatti deebi'ee abbee fi harmeen illee karoora armee karoora armee maal inni beektaa? Ijoollee daa'imman karaa irratti haftee jettee barumsaan akkasiin qaramtu barbaadde. Jara kanallee hanga danda'een gurmeessee akka jarri barumsa argatan godha. Qote bulaadhaaf illee akkasumallee warroota kaaniif illee akka jarri jajjabaatanii qorna isaanii irratti jajjabaatan hojjetanii akka jarri milkaa'an barbaade itti himee maal jetta yaada kan kee deemsa kan koo kanarratti gufuu taatamoo na jajjabeessitamoo yaada kan kees baruun hin barbaada. Kanaafuu deemuun qabaa. Shaantaas kunoo sirreeffadheera. Kunoo kan maallaqaas fudhadheera. Anillee waggaa kana takkitti naafe waan ta'eef dirqama dhimma hojii adda nama fageessuun isaa waan hin oolledha. Kanaaf jecha anillee kutannoodhaan hojjechuu qaba. Anillee hawaasa kiyyaaf maal akkan gochuu qabu gahee ba'uu qabu ba'uun narra jira. Kanaaf jecha immoo ani deemsa kee irratti gufuun ta'a osoo hin taaneyyuu sin jajjabeessaan. Akkaata uummata keetiif immoo waan guddaa hojjettu ani abdiin sirraa qaba. Sababiin isaayyuu uummata keenya kanaaf nuti maal gochuu qabna? Hawaasni keenya maal nurraa barata? Hawaasni naannoo keenya maal nurraa barata? Hawwiin keenya sunoo galma gahuudhaaf maal ta'uu qaba? Nuti hunduu jabaannee hojjechuu qabna. Kanaaf ani yoomiyyuu waan danda'uun si bira hin jira. Yaada kootiin sin deeggara waan ati jettu irratti garuu kaadhimaa qabaannaan akka nan ganne wajjin haasofna kanaa olitti wanta jiru atillee karaa nagaa deemii karaa nagaa bakka deemtu sanii waaqayyo nagaan achi si haa ga'u. Kayyoof karoora kan kee rabbi fiixa siif hawaasuun siin jira. Akkuma achi geessan immoo bilbilinatti maatii keenya immoo bilbiluu hin dagatin harmeenii yaaddofti. Ishii karaa kanatti bilbiltee turte ani sababii ijoollee baay'ee wajjin hin jiraa beektaa akkuma dabarii keessa baay'ee natti bilbiltee kanaaf jecha yeroo sana hin kaasne. Ishiidhaaf illee bilbilee akka ati deemte ittiin himaa ati immoo kaasee achi keessa immoo bilbilee fi isaanillee akka hin yaaddofne siin jira. Atis immoo harka shantaan kee qopheeffattee bakka taaskitiin si ga'a achi boodaatti siin deemtaa siin jira. Waan tokko yoo anaa jettee si yaaddessuu hin qabu dhimmi kan koo bilbilaa wajjin haasofnu waan ta'eef. Kanarratti hiriyoonni koos hin jiru. Kanaaf ati kaayyoo kan kee isa ganamaa abjuu kan kee isa galmaan gahuudhaaf jabaadhuti hojjedhu siin jedha.